Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akan minaga kisani fayang kisani akan mihur duftota olia di warri. Hadda barum sa ajaib wa kabat disini ya dezra api ba'i tuko barida nijalat tanji eti nijada. Sandura malgo tu asruf tani YouTube kari wana kisani siin tuwe chula. Hala kana yon disini basi akruf tani baka sarchi kana berarti Oliad OR jettani ni barresitu jechuudha. Kama Oliad OR jettani akkana yoo barreessan haala kana isin baasaa jechuudha. Dhuftani video kana jala ni tuttuu jechuudha. Haala kana yoo isin baasu maal gootu dhuftani aspara tuttuu jechuudha. Subscribe bakka dhukana ni tuttuu. Achiin booda mallattoo tana tuttanii jechuudha. Notification isan ni tuttuu. Achi all bakka itti tana ni tuttu jechuudha gubbaarra. Haala kanaan barumsi ani isiniif gadhiisu hundi isaayyuu isiniif gahaa. Laayikis ni gootu, sheeris ni gootu jechuudha. Kunoo aspira isinii kaa'a jechuudha. Aspira dhuftanii tuttanii jechuudha waan ani isinii gadhiisu hunda. Liinkii aappii barbaadan achi biiroo yoo tuttanyattan haala kanaan isinii baasaa. Achi dhuftanii bakka kana tuttuu jechuudha. Bakka amala salphaadhaan waan barbaade isinii fiduu danda'a. Download godhattaniitiin itti fayyadamuu dandeettu hordoftootti kiyyaa kunu aspiratti bakka download dhu kan argaa jirtanii miti aspira tuttanii jennaan download isiniif ta'a. Hadda barumsa baay'ee tokko jaalattuu qabaddee isin jaalladheetti ni jira. Aappii kana baay'ee tokko jaalladheetti ni yaadaa jechuudha. Aappiin kun waa baay'eef isin fayyada. Mistira barbaadan akka kaatan isin fayyada. Akkasuma immoo aappii barbaadan hunda yookiin lookii yookiin paatarnii waan barbaadan paatarnii ta'ee waan barbaadan irra kaa'achuu dandeettanii akka nam tokko hin agarre bifa adda ta'een jechuudha. Aappii barbaadan hunda akka itti kaa'attanii fi akka milookiisaa akka irra kaa'attan isinitti agarsiisaa jechuudha. Aappiin kun baay'ee tokko barbaachisaadha isin fayyadadheetti ni yaadaa jechuudha. Mee hojjimaa ilaallu hojiisaa. Kunoo haala kanaan isinii baasaa jechuudha. Kaarenti taayim jedha, in hoon jijaa, paatarni look jedha. Kun wantoota garaagaraa kanneen hunda isaa akkanatti isin fidaa jechuudha. Mi'aawaa fakkeenyaaf kanneen keessaa tokkocha haa ilaallu jechuudha. Pink Arrenti Taayimii kana haa ilaallu jechuudha. Akkana yoo angoleetiin hin jedhe haala kanaan naaf baasaa jechuudha. Mi'a fakkeenyaa fi akkana mi'a duwwaa saddeetaa jedhu jechuudha. Ammas duwwaa saddeetaa jedhu jechuudha. Achiin booda aspiraa okey jedhaanii jechuudha. Ammaas dhufee mannaan jedhaa gara bakka kanatti as duuba deebi'ee yoo ammallee bakkuma kana deebisa erga inni mallattoo akkana irrasii waan mallattoo bulee kana irrasii godhee isin maal godhe as duuba deebitanii asuma gara gattuttanii jechuudha. Kunoo akkana erga isin jedhee isin bakkana okey jettanii jechuudha. Erga isin booda maalidha yoo akka tasaa paaswordii keessan dagattaniif jechuudha. Gaafii kanneen isiniif dhiyeessaa bakka kana tuttanii jechuudha. Fakkeenyaaf kunu gaafii barbaadan inni gaafii kanneen akkan isiniif dhiyeessa jechuudha. Akkan akkanneen hunda keessa jechuudha. Seentanii ilaaltan fakkeenyaaf where were you born jedha aspiratti jechuudha. Mee kanarraa godhu fakkeenyaafan jechuudha. Mee Oromiyaa irra godhee jira jechuudha. Akkana fakkeenyaa fi wannaa kiyya where were you born kan jedhu kana Oromiyaa jedheetiin galchee jira jechuudha. Yeroo biraa kana dagachuu hin qabu jechuudha. Booda maal godha aspira dhufee seef godha jechuudha. Kunoo seef naaf ta'eetiin jira jechuudha. Kunoo haala kanaan seef naaf ta'ee jira jechuudha. Kana waan barbaade jechuudha. Fakkeenyaa fi aappii lookii kana bara dhaqeetiin hin jedhe fakkeenyaaf.
kuno ka barbaade appi barbaade askeesa jechuudha waan barbaade akka barbaade gochuu ni danda'a jechuudha kuno akka barbaadetti wanna logiki akka barbaade paasoddi barbaadeen cufuu danda'a jechuudha kan barbaadan aspras sarchi godhuu sin dandeettu jechuudha gubbaa kan daatuttanii mee fakkeenyaa fi akka nagootanii illee baastanii yoo ta'an mee yuutuuba kiyya haa cufuu jechuudha fakkeenyaaf sitiingi kadhufe seentanii jechuu asbiratti amma kuno aappi lok bakka dhufan argitanii bakka oof jedhu kana kuno aspira on gootuu jechuudha isa kana jechuudha achiin booda haala kanaan of duuba deebituu jechuudha kuno fakkeenyaaf kuno amma yuutuubni kiyya bakka waan takka isa malee wannaa malee hin banamu jechuudha mii fakkeenyaaf bira haa deemnu yuutuubni kiyya kuno kana jechuudha kuno isa malee hin banamu jechuudha kuno argitanii akkana erga gootaniin booda maal gootanii daqiiqaa itti balaatti galchitanii jechuudha daqiiqaa sa'aatii fuundura sa'aatii jiru jechuudha amma argitanii maal gochuu qabnu aspira wanni isin beekuu qabdu jechuudha sa'aatii achirraa argaa jirtan kunu sa'aatii iskiriin irraa laalaartanii sa'aatii 4:37 jedhaa jiraa jechuudha nama maal gochuu qabu paasoddi duratti galchisan aspiratti piinisan duwwaa 8 jedhee ka'ee amma sa'aatii galchaa jechuudha duwwaa 4:37 kunu naaf banamee jiraa jechuudha haala kanaan naaf banamaa jechuudha haala kanaan kunu ilaala irra deebi'aatiin ilaala ammas duwwaa 8 jedhee galchee jira amma sa'aatiin 37:00 baneeme amma sa'aatiin 4:38 ta'ee jira jechuudha duwwaa 4:38 kunu naaf banee jira jechuudha argitanii haala kanaan aappii kana fayyadamuu dandeettu jechuudha haala kanaan kan barbaadan hundarrayyuu akkasii kaa'achuu dandeettu jechuudha wantoota garagaraatu jiraa jechuudha akkasuma as keessas kan barbaadan aappii barbaadan hundaan amma fakkeenyaaf yuutuuba qofa isin agarsiise malee akkasuma mii fakkeenyaaf aappii barbaadan hundi isaayyuu as keessa jiraa jechuudha kanneen hundayyuu haala saniin akkana godhuu dandeettanii sa'aatiin fakkeenyaafi daqiiqaa amma 4:38 jedha akkasuma waan 39 jedhe 39 itti galchitu adada sa'aatiin dabalaa deemuun jechuudha yookiin sa'aatii wajjin jijjiiramaa deema yookiin daqiiqaa wajjin jijjiiramaa deema sa'aatiin fakkeenyaaf sa'aa 5 yoo ta'e akkuma sa'aatii fi daqiiqaan itti jiru san itti galchitanii jechuudha kana dammoo hin dagatinaa jechuudha kun eenyullee hin beeku jechuudha kana isin malee nam tokkollee hin beeku kanaaf agarumaa deematiin fayyadamaa isiniin jedha akkasuma dammoo barumsa garagaraatu jira as keessa jechuudha wantoota garagaraatu jira amma fakkeenyaa fi wiilpeeppar cheenjii wiilpeeppar kedhu kunniin wantoota garagaraatu jira jechuudha kanneen hunda wannaa isaa kanneen hunda yeroo biraa seeraan isinitti agarsiisaa jechuudha haala kanaan kun kanneen fakkeenyaaf sooshaal miidiyoota kanneen illee akka feesbuukaa maalii kanneen akka barbaadan isa kanneen illee cufachuu dandeettanii jechuudha haala kanaan wantoota barbaadan hunda baay'eetu jira jechuudha kana hunda isinitti agarsiisaa jechuudha yeroo itti aanu ammaaf ka'amma isiniif wannaa jedhe kana isa kana hanga dhumaa sirriitti hubadhaa laaltan mali haga dhumaa olaaltanii jettan isiniif gala akkasuma dammoo sabiskiraayibii shee laayikii gochuu hin dagatinaa akkasuma waan amma aappicha kana liinkii jala isiniif kaa'a oorijinaala buufatan jechuudha diskiriipshiinii kiyya jala isiniif kaa'a
asi jala sentani tinin bafa chudan de tuje chuda hala kanani no apichana original cha asi jala sentani tinin download qoratani ka qarshin bita mesinif ka asi mallakum ba elen basani akasiti haga barum sabrati wodi debino fi nagara naftura sinjira hordo sota oriad or